هي حياتي ودنيتي فيها. إلا صلاتي ما أخليها، هي حياتي دنيتي فيها. إلا صلاتي ما أخليها، هي حياتي دنيتي فيها. وعد أصلي فرضي بوقتها، وصيتك لا ما نناسيها. لا تخليها، ما أخليها، لا تخليها، راح أصليها ما أخليها. إلا صلاتي ما أخليها، هي حياتي دنيتي فيها. إلا صلاتي ما أخليها، هي حياتي ودنيتي فيها. حي على الصلاة. إلا صلاتي ما أخليها. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. obboleeyyan kiyya، Rabbii keenya guddaa galanni haa ga'u. Rabbii guddaa gartee duuba nuu laaffisee haala amma irra wal agarru kana nuu mijjeesse. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، لك الحمد في الإسلام، ولك الحمد في القرآن، ولك الحمد في الآل والمال والمعافاة. اللهم لك الحمد على كل حال. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. Obboleeyyan akhiraa، kan dhiiraa، kan dubartii، ka xiqqaa، ka guddaa، ka fagoo jiru، ka dhihoo jiru، ka halkan jiru، ka guyyaa jiru، ka Rabbiin sii laaffisee yeroo ammaan tanaa gartee bikka khayrii tanatti gartee na wajji qooddataa jiru, baga Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nu laaffisee waliin nu fidate duuba. Baga Rabbiin nu mijjeeyse. Humna keenyaanii miti, beekumsa keenyaanii miti, dandeeytii teenyaanii miti gartee duuba. Dandeeytii gartee Rabbiiti subhaanahu wa ta'aalaa, laaffintii isaati. Rabbiitu nu laaffise, Rabbiin nu mijjeeyse. Ee yaa Rabbii keenya, galanni si haa ga'u duuba. Ee yaa Rabbii keenya walin nu fidde obboleeyyan kiyya kanaa wajjiini nu laaffifte yaa Rabbi gartee nurraa jaaladhu duuba yaa Rabbi. Yaa Rabbii keenya nurraa qeebali aamiin naa jii obboleessa kiyya obboleettii tiyya duuba. Bar walit dhufnee waliin taa'uun kun sadarkaa isin qabdu beeytu. Rasuuli Rabbii maal jee alayhi salaatu wassalaam guyyaa qiyaamaa Rabbal aalamiinni maal jaa? Eyna almutajaalisiina fiyya Allahu akbar. Rabbiin gartee ilma namaa kana gartee jalqabarraa haga maayyii walit qabee mee jaa gabroottan kiyya kana keessaa warri addunyarra gaafa jirtan gaafa addunyaa gubbaa jirtan waliin taa'uu turtan anaa jettanii waliin taa'uu turtan eeysa jirtan jee Rabbiin gartee duuba uumaa isaa keessaa nama yaama obboleeyyan akhiraa akkana nu jaa rasuuli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Duuba Rabbiin gartee duuba yaamee wali qabee arshii isaa jala qubsisa duuba. Rabbiin akkasitti warra gartee duuba guyyaa qiyaamaa san guyyaa namni tokkolleen gartee dirree san dhaabbaturraan hafne shakkii takka hin qabnu. Nam tokkorraa hafuun ta'u guyyaa san Rabbiin yaamee ummata keessaa yaamee mee gaafa addunyaa gubbaa jirtan warreen lubbuu teessan qabdanii naa jecha waliin taa'uu turtan eessa jirtan jee Rabbiin yaamee waliin arshii isaa jala qubsisu Rabbi nu haa godhu amiin naa jii duuba Allahumma amiin. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakaatu. Warreen gartee duuba dhufaa jirtan hundi keessanuu baga Rabbii waliin nu fidate gartee duuba yeroo dheertuu gartee duuba adda turre maasha Allahi baga Rabbi waliin nu deeffate Rabbi subhaana wa ta'aalaa duuba Rabbi umrii guddoo gartee umrii isin haa dheereysu. Rabbi fayyaa isinii haa kannu. Rabbi rizqii bal'oo isinii haa kannu. Rabbi haajaa teessan xiqqoo guddoo yeroo lubbuu teessan qabdanii asirra teessan kana keessatti Rabbiin gartee subhaana wa ta'ala isiniif haa guutu duuba. Aamiin naa jee obboleessa kiyya. Aamiin naa jee obboleettii tiyya Rabbal aalamiina kadhataa jirra. Ilma namaa miti Rabbi kadhataa jirra si arga bikka ati jirtu. Bikka ati jirtu si arga. Eenyu akka taate si beeka. Rakkoo tee si beeka. Cinqii tee beeka. Yaada kee beeka. Muraada kee beeka. Waan barbaadu beeka. Waan si bareechaa beeka. Waan sii tolaa sii beeka. Rabbi subhaana wa ta'aala kheyrii hunda wali si haa qabu. Aamiin naa jee obboleettii tiyya. Aamiin naa jee obboleessa kiyya duuba. Rabbal aalamiina kadhanna duuba. Rabbii gartee duuba. Waqaala rabbukum ud'uunii astajib lakum. Gabroottan kiyya isin na kadhadha anaatu gartee duuba isinii kanna jaa Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Rabbi subhaanahu wa ta'aala ka waa hunda gartee duuba harka isaa jiru jechuu duuba. Rabbi si haa milkeessu obboleessi kiyya. Rabbi si haa milkeessu obboleettii tiyya duuba kheyrii biratti hin dhaabin obboleessi kee itti yaami obboleettii tee itti yaami insha Allahu ta'aala kheyriin asirraa kaata gammachuun asirraa kaata araaramaan asirraa kaata yeroo amma gartee duuba teessu kana keessatti Rabbal Aalamiinni gartee subhaana wa ta'aala haajaa tee si duubaa sii gootee amrii tee sii laaffisee haajaan tee sii guuttamti gartee insha Allahu ta'aala Rabbi si haa gammachiisu duuba. Aamiin naa jii duuba. Allahumma aamiin. Duba obboleeyyan keenya gartee mata dureen akkuma gartee duba baarakallaahu fiikum. Wanni har'aan tanarraa dubbannu salaata kana obboleeyyan keenya salaata jabeeffadha. Salaata jabeeffadhu obboleessa kiyya. Kutaa lammadaati insha Allah. Bikka jirtu salaata gartee jabeeffadhu. Nu gartee biyya ambaa keessa jirtu, baqa gubbaa jirtu, mana hidhaa jiraattu, bikka jirtu hundatti lubbuun ka waan kisees keessa jirtu salaata kee jabeeffadhu obboleessa kiyya. Jabeeffadhu bikka jirtutti haga lubbuun tee jirtu tana gartee duuba wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyaka al-yaqiin. Wanni nurraa barbaadamu kana jechu. Wanni gartee ati Rabbii garbatte salaata kee salaati. Yooma haga yoomi haga gartee lubbuun gartee malakul mawtiin si dhufe ruuxii tee sirraa fuudhutti rabbii keetii sujuudi rabbii keetii rukuuci namaa jettee salaatan dhiisin hujii jettee salaatan dhiisin addunyaa jettee salaatan dhiisin waan biraa jettee salaatan dhiisin salaataa si wajji deemuu ta'a salaataa qabrii si wajji seenuu ta'a salaata guyyaa fuula rabbii dhaabbattu si wajji dhaabbatuu ta'a wanni si jalaa hafne salaata Namu gartee duuba yeroon tun ni deemti. Sa'aan daqiiqaan, sakandiin torbaan amanni ni deema jechu hin haftu addunyaa tana gubbarratti ni baata jechu gartee. Qullaa baatuu taasisa gartee. Akkuma qullaa dhufte ka waa takka hin qabnee uffata tokko malee kafanaa wajji gartee duuba si gartee wali si maranii asirraa si baasan duuba. Maaltu si wajji deema beeytu? Dalagaa teeti. Irra guddoon dalagaa tami ni beeytaa wanni ati jabeeffatuu qabdu waan Rabbiin dirqama sirra godhe. Wanni Rabbi si dirqama sirra godhe keessaa kami tokko gurra irra guddaan jennaan salaata jedha. Maaliif jennaan inna salaata kaanat ala almu'miniina. Kitaaban mawquutan jaa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Akkasi obboleessi kiyya duuba. Salaanni waajiba. Salaanni dirqama guddaa Rabbiin sirra kaayachu. Inna salaata kaanat ala almu'miniina kitaaban gartee duuba mawquutan muwaqqatan. Dirqama kitaaban jechuun dirqama. Eegas booda hoo laal kitaaba gartee dirqama eegas booda hoo gartee duuba ka yeroon itti godhamte. Yeroon isarraa dabarsuun kan taane jechu hujiidhaaf, barnootaaf, waan biraatiif ka gartee duuba dabarsuun hin taane gartee duuba yeroon ka salaatu. Rasuula Rabbii gaafatan alayhi salaatu wassalaam ayyul a'maali ahabbu ila Allah. Rasuula Rabbii gaafatan alayhi salaatu wassalaam Rasuula Rabbii maal jeen? Awwala gartee wanni Rasuula Rabbii maal jee duuba as-salaatu ala waqtihaa. Laalme irra caalaan dalagaa tamii yaa ergamaa Rabbi, yaa ergamaa Rabbi, irra caalaan dalagaa tamii jennaani gartee duuba maal jee jechuu Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam as-salaatu ala waqtihaa. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, hin dagamin, hin sobamin, wanni addunyaarra dhufteef hin dagatin, wanni Rabbi addunyaarra si fideef hin dagatin. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, wanni ati dalaga jirtu, wanni ati hojjetu jirtu, wanni ati keessa ooltu, wanni ati keessa bultu, wanni ati hojjetaa jirtu maali? Addunyaa tana gubbarra Rabbiin maaliif si fide subhaanahu wa ta'aalaa? Maaliif si fide garte? Ibaadaadha jechuudha. Gabbarti jechuudha. Wanni gartee wamaa khalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun. Rabbi subhaanahu wa ta'aala addunyaa tana gubbarra wanni niin gartee duuba isin fideef, obboleeyyan keenya, horii walii qabuufi, ilmaan heddummeessuufi moo waan biraati? Sadarkaa tokkoffatti, obboleessa kiyya beek, obboleettii tiyya beek, wallaahi wanni kun gartee duuba waan namni gartee duuba obboleeyyan keenya arra if dagatee itti sheenawuu taa'u jechuu. Gartee duuba deebiin namaan taatu deebi'anii sirreessuu waan hin taane keessa isi jechuu. Ibaadaa tana jabeeffadhu, itti fayyadam, yeroo Rabbi sii kannen dabarsin, guyyaa Rabbi sii kannen dabarsin, halkan keessa Rabbin dabarsin, ibaadaa Rabbii keessa dabarsin. Ni dabra guyyaan kun, hin deebi'u. Yeroon tee ni dhufti, shakkiin qabu. Walaakin obboleessa kiyya, salaata naa jabeeffadhu. Obboleettii tiyya, salaata naa jabeeffadhu. Wanni biraa gartee duuba wanni akkaan namni maaliif salaata tana yoo jabeeffatte gartee duuba waa hedduu argatta, addunyaa aakhiran milkooyte jechuudha. Maasha Allah, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dhihadha obboleeyyan keenya, barakallahu fiikum. Baga naa jiraattan, umrii naa dheeradha. Rabbiin guddaan umrii isin haa dheeressu. Aamiin naajii obboleettiiti. Aamiin naajii obboleessa kiyya. Rabbi hajaa tee sii haa guutu. Aamiin naajii hagguu cufa du'aa'iin sii godha. Wallaahi du'aa'ii guyyaa tokko Rabbi narraa qeebaleeni naa milkaa'uu teessa bi'iznillah. Obboleettii tiyya ta du'aa'ii naa godhe jette, obboleessa kiyya ta du'aa'ii naa godhe jette, hundi keessaniihu akkasumatti warra amma jiru hundaa'u haajaa teessan hunda Rabbiin guddaan isinii haa guutu. Aamiin naajii duuba. Akka ati gartee natti himattee miti. Akka gartee duuba ati himattee miti. Akka ati yaaddee olitti Rabbi si haa godhu. Aamiin naajii. Rabbal Aalamiin si beeka, eenyu akka taate, eessa jirtu si beeka, rakkoo tee beeka, cinqii tee beeka, yaada kee beeka, muraada kee beeka. Rabbi si haa gammachiisu. Obboleettii tiyya, Rabbi si haa gammachiisu. Aamiin naajii obboleettii tiyya. Atillee si haa gammachiisu obboleessa kiyya. Aamiin naajii duuba. Rabbal Aalamiin subhaanahu wa ta'aala haajaa tokko tokkoo keessanii Rabbi nu haa guutuu duuba. Aamiin naajaa, Allahumma aamiin. Wa alaikum salaam wa rahmatullah. Ibbiratti hin dhaabin duuba. Maal naa goota jechuun mee gartee duuba meeqaatamiif salaatan salaanii beeytaa arran tan? Meeqaatamii salaatan salaanii ni beeytaa arran tan? Ummata Facebook gubbaa jiru kana ka gartee duban salaanni gartee tokko tokko lama, ummata gurguddaa, ummata keenya dubartiirraa dhiirranirraa warreen hin salaane tokko lama, tokko lama miti jechuudha. Duuba Rabbi nutis Rabbi gartee nu haa jabeessu, sabaata nu haa kannu. Ka gartee duuba salaata nurraa dhiisee arraan tana ni jaalanna obboleessi keenya ibidda seenu, ni jaalanna obboleettiin teenya ibiddi seenu. Namni sababaan ibidda itti seenu akka gartee salaata dhiisuu taate ni beeyta moo hin beeytan isin hundinuu? Ni beeytan jechuudha. Wayta gartee duuba ummata gartee duuba azaaba gartee seena gaafatan maa salakakum fi saqar maa salakakum maaltu isin naqe gartee duuba laa subhaana wa ta'ala maa salakakum maaltu isin naqe jaaniin gartee duuba maa salakakum fi saqar qaaluu lam naku min almusalliin gaafiin isaanii deebisaan duraa maal taate jechuudha maaltu ibidda tana isin naqee ibidda gartee duuba saqar ja'amtu tana maaltu gartee duuba isin naqe wayta ja'anii gaafatan maali deebisaan isaanii deebisaan isaanii suuratul muddathir namuu ni beeytan aayata tana ni qaraatan isin hundinuu ni beeytan yaa ayyuhal muddathir ni beeytan aayata gartee suuraa gartee muddathir keessatti aayata 42 gubbaa laalladhu duuba maali gartee duuba rabbi subhaanahu wa ta'aala laal waytuma rabbiin gartee ummata gartee ashaabul yamiin amiin naaji ashaabul yamiin rabbi nu haa godhu amiin naaji gartee duuba amiin naaji gartee ashaabul yamiin rabbi maal jee ashaabul yamiin fi jannaati yatasa'aluun jee bar ashaabul yamiin rabbi na haa godhu amiin ji atillee rabbi si haa godhu warra gartee duuba ashaabul yamiin ummata gartee duuba mirgaa kitaaba isaa mirgaan fudhatu rabbi atillee si haa godhu anallee naa taa'isu amiin naaji amiin naaji obboleessa kiyya rabbii guddaa kadhanna yaa rabbii keenya sabaata nuu kan yaa rabbii keenya nu gargaar yaa rabbii keenya gartee duuba umrii teenyarraa warra fayyadamu yaa rabbi nu taasis amiin ji obboleessa kiyya wallaahi humna itti hin qabnu, dandeettii itti hin qabnu, gargaarsa Rabbiitiin ammoo ni arganna, ni milkooyna, ni garteetu waan barbaannu hunda arganna, gargaarsa Rabbiitiin arganna subhaanahu wa ta'aala aamiin naa jee duuba. Ee yaa Rabbii keenya nu gargaari duuba ibaadaa tee gartee bareechuu irratti akka ati jaalattutti yeroo teenyarraa warra bu'aa buufatu yaa Rabbi nu godhi duuba aamiin naa jee obboleessa kiyya. Yeroon tun ni deemte obboleessa kiyya hin deebitu gartee duuba guyyaan torbaan baatiin amanni eessa dhaqa namni eegas booda wallaahi namni gartee duuba garaa dachii seena jechuudha. Shakkii takka hin jiru duuba. Rabbi subhaanahu wa ta'aala gartee duuba Rabbiin gartee duuba amwaata obboleeyyan keenya sheekotii teenya abbootii teenya namni haatirraa gartee duuba duutee hundinuu Rabbi qabrii isaanii caffee jannataa nu haa godhu aamiin nu ja'aa fi Rabbi sadarkaa isaanii ol nu haa fuudhu nuti hundinuu eessa deemna jechuudha. Achi deemne jechu duuba. Duuba Rabbii keenya wanni kadhannu subhaanahu wa ta'aala maali jechu agartaa jirtan ulamaa'iin guyyarraa deemaa jirti obboleeyyan kiyya argaa jirtan guyyarraa ulamaa'iin deemaa jira arraan tana ulamaa'iin deeme kalee ulamaa'iin deeme akkasi dheengadda akkasi laalame wallaahi guyyuma gartee haga lakkoyna kana keessa arraan tana ulamaa'ii gara akhiraa deeme kalee ulamaa'ii gara akhiraa deeme dheengadda ulamaa'ii gara akhiraa deeme ulamaa'iin deemaa jirti mallattoon ulamaa'iin rabbiin akkana fudhatuuf ilmii fudhataa jira jechuu gartee duuba irbii fudhataa jira rasuula rabbii alayhi salaatu wassalaam akkana jedhu obboleeyyan rabbiin gartee duuba ilmii tana qoma namaa keessaan fuudhu jee gartee Walaakin gartee duba Rabbiin ilmii ni fuudha jee gartee biqabdil ulamaa ulamaa'ii isin keessaa fuudhuudhaan ilmiin fuudhamti jee gartee ilmii fuudhamaa jira obboleeyyan gama akhiraa deemna jechuudha akhiraa dhiyaataa jirra jechuudha akhiraa deemaa jirra obboleeyyan keenya duuba laala tanaaf duuba obboleessa kiyya obboleettii tiyya duuba ummata gartee jahannam kana warreen gartee jahannam saqar seenu gartee duuba maaliif akka seenan ummanni jannata keessa gartee gaafatan je fi jannaati yatasaa'aluuna ummanni jannata keessa jiru warra jannata rabbi nu haa godhu amiin naaji rabbi jannata keessa wala argu rabbi nu haa taasisu ma gartee anil mujrimiin ummata mujrima warra gartee duuba badii malee waan biraan bahe Wanni isaan dalagan badi. Wanni isaan hojjetan badi. Wanni isaan laalan badi. Wanni isaan dhageeffatan badi. Mujrimiin. Anil mujrimiin. Rabbi nun taasisin. Yaa Rabbi warra hamtuu dalagu nun taasisin. Aamiin ji. Yaa Rabbi warra gartii hamtuu laalu nun taasisin. Yaa Rabbi warra hamtuu facaasu nun taasisin. Yaa Rabbi warra hamtuu ijaan laalu nun taasisin. Yaa Rabbi warra hamtuu dubbatu nun taasisin. Yaa Rabbi warra hamtuu dhaggeeffatu nun taasisin yaa Rabbii keenya Allahumma amiin. Amiin jee obboleessi kiyya obboleettiti. Rabbi si haa milkeessu. Rabbi kheyrii si haa qunnamsiisu. Rabbi nama khayrii dhageeffatu Rabbi si haa godhu. Aamin jedhi. Warra khayrii facaasu Rabbi si haa taasisu. Nama khayrii dhageeffatu Rabbi si haa taasisu. Nama khayrii laalu Rabbi si haa taasisu. Nama Rabbii gartee duuba nama khayrii laalu Rabbi si haa taasisu. Nama bikka khayrii taa'u Rabbi si haa taasisu. Nama khayriin dubbatan Rabbi si haa taasisu. Nama gaafa inni du'allee khayriin dubbatan Rabbi si haa taasisu. Akkana jedhi. Akkana dubbiini. Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam janaazaa takka gartee gubbaa dabarsan. Ashaabonni waliin taa'an. Maal ja'anii dubbatan beeytu janaazaa tanarra? Nama gaarii ja'an, nama namaa tolu, nama waan gaarii yaadu, khayrii irraa dubbatan, Rasuuli Rabbii wajabat jeen gartee duuba. Ammallee janaazaa biraa fidan. Janaazaa tana wayta fidan gartee hamtuu irraa dubbatan. Isii isa kana moo aboo kana nama bada isii tana moo aboo tun nama baddu nama hamtuu dalaguu ture lafa nu balleeysite wanni isirraa deema wanni isiin dubbattu wanni isiin facaaftuun waan hamtu waan hama jannaani rasuuli rabbii alayhi salaatu wassalaam maal jeen wajabat jeen duuba. Duuba Umar ibn Khattaab maal jeen yaa rasuula rabbii jeen janaazaa duraatillee wayta khayrii irraa dubbannu wajabat jette. Janaazaa lammataa tanallee gartee khayrii irraa dubbanne wajabat jette. Yaa rasuula rabbii dubbiin maali nu himi jennaani maal jeen rasuula rabbii alayhi salaatu wassalaam janaazaa duraa ta khayrii irraa dubbattan san nama khayriiti jettanii nama khayrii dalagu jettanii rabbi subhaana wa ta'ala jannanni isaa sabatte gartee duuba rabbiin jannata isaa sabachiisa. Ammallee gartee duuba isa kana isii kana kalammadaa kanallee gartee hamtuurraa dubbattanii waan hamtuurraa dubbattanii rabbi subhaanahu wa ta'ala gartee duuba rabbiin subhaanahu wa ta'ala ibiddaatu isaa sabte jeen maaliif jennaan antum shuhadaa'ullaahi fil ardi isin warra gartee rabbii raga bahoo gartee rabbiiti addunyaa tana gubbarratti jee gartee duuba. Dhiga si galee duuba aboo obboleessa kiyya obboleettii tiyya amiin naa ji'i duuba addunyaa irratti illee kheyriin si haa dubbatan amiin naa ji'i warra kheyriin dubbatan si haa godhu gurbaa gaarii nama gaarii nama nama gargaaru nama namaa tolu nama kheyrii yaadu nama salaatu nama masjidaa nama qur'aanaa nama diin islaamaa jaalatu nama diin rabbii jaalatu nama rasuula rabbii jaalatu nama sunnaa ergamaa rabbii jaalatu kasiin jaan rabbi si haa godhu obboleessa kiyya rabbi si haa godhu obboleettii tiyya rabbi si haa taasisu amiin naa ji warra gaafa addunyaarraa deemtellee kheyriin dubbatan rabbi si haa godhu obboleettii tiyya gaafa addunyaarraa deemtellee nama kheyrii dubbatan rabbi si haa taasisu obboleessa kiyya amiin naa jii duuba rabbi hamtuun warra dubbatan rabbi sin godhin duuba rabbi sin godhin obboleettiiti rabbi sin godhin obboleessa kiyya nama hamtuun dubbatan rabbiin guddaan sin taasisin duuba maa salakakum fi saqar akkana jaan jee gartee duuba qaaluu ja'aniin gartee anil mujrimiina warreen badii dalagan addunyaa gubbarratti warra salaata hin beeyne warra masjiida hin beeyne warra qur'aana hin beeyne maaltu namarraa irrata maaltu namarraa irrata yoo namni salaate maaltu namarraa irrata yoo namni qur'aana rabbii qara'e maaltu namarraa irrata yoo namni gartee zikrii godhe maaltu namarraa irrata yoo namni rabbii isaa kadhate saboo namni rabbi qabatee diin isaa qabatee islaamummaa qabatee namni islaamummaa qabatee gartee duuba diin rabbii qabatee dalaguu hin danda'u waan barbaadu san godhuu hin danda'u namni gartee duuba sabboonaa ta'uu hin danda'u namni qabaataa ta'uu hin danda'u namni barnoota ammayyaa baratu hin danda'u namni teknooloojii qabatu hin danda'u yoo salaata dhiise malee yoo diin rabbii dhiise malee yoo ibaadaa dhiise malee yoo islaamummaa keessaa bahe malee hin taatu obboleeyyan keenya saboo dubbiin hin taatu ni taati duuba jabeeffadhu jabeeffadhu ta dubbanne tun hundi sirraa haftu diin kee qabadhu addunyaan sirraa haa haftu qabeenyi sirraa haa haftu beekumsi ammayyaa sirraa haa haftu addunyaan gartee teknooloojiin sirraa haa haftu si wajji qabrii seenti si wajji fuula rabbii dhaabbatti si wajji gartee qabrii seenti obboleessa kiyya obboleettii tiyya gartee duuba wallaahi si wajjin seentu duuba bar qabrii tana gubbarra obboleeyyan keenya wayta nama geessan rasuuli rabbii waan jee beeytanu alayhi salaatu wassalaam wallaahi tokko tokkoon keenya gartee duuba waan nurraa nafne duuba tokko tokkoon keenya waan irra dhaabbatuu teenyu jechu tokko tokkoon keenya gartee duuba. Waan gartee nuti hundinuu gartee duuba nu qunnamuu ta'u jechuudha. Maal jee Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam? Obboleeyyan keenya, laali gartee duuba Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam, Rabbal Aalamiinni gartee duuba nu haa beeysu, aamiin naa jee. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, Rabbi si haa milkeessu, haajaa tee Rabbi sii haa guutu, Rabbi yaadaa muraada kee sii haa guutu. Bikka jirtuu aamiin naa jii, bikka jirtuu aamiin jii. Rabbiin guddaan si arga, Rabbiin guddaan si beeka. Rabbi subhaana wa ta'aala, Rabbi subhaana wa ta'aala, Rabbiin si bira jira, Rabbi si beeka, haajaa tee guuta. Rabbi subhaana wa ta'aala, Rabbi subhaana wa ta'aala gartee duuba Rabbiin si tiisa. Rabbi subhaana wa ta'aala hamtuurraa si tiisa, balaarraa si tiisa, rakkoorraa si tiisa, cinqirraa si tiisa. Obboleeyyan kiyya gartee duuba Rabbi subhaana wa ta'aala nu haa milkeessu, Rabbi nu haa tiisu, Rabbi haajaa teenya nu haa guutu. Yaa Rabbii keenya, tokko tokko nama as taa'u kana, yaa Rabbi, ni beeyta bikka inni jiru. Yaa Rabbi, eenyu akka taate ni beeyta. Yaa Rabbi, eenyu akka taate ni beeyta. Nama gartee duuba as jiru gartee duuba Rabbi subhaana wa ta'aala gartee duuba Rabbal aalamiin isin haa gammachiisu, haajaa teeysan isinii haa guutu, amrii teeysan xiqqoo guddoo isinii haa laaffisu, waan isinii jabaate Rabbi isinii haa dhiyeessu, waan isinii jabaate Rabbi isinii haa laaffisu, waan isinirraa fagaate Rabbi isinii haa dhiyeessu. Aamiin naa ji'i duuba. Rabbi subhaana wa ta'aala duuba ni beeke eenyu akka taate. Rabbi subhaana wa ta'aala gartee duuba eenyu akka taate Rabbi ni beeka. Rabbi subhaana wa ta'aala gartee duuba Rabbi gartee duuba nu haa laaffisu duuba. Duuba dhageeffadhu obboleessa kiyya duuba. Nam tokkollee shakkiin qabdu jechuu, addunyaa tanarraa ni deemta. Salaata kee jabeeffadhu. Salaata kee jabeeffadhu, addunyaa tanarraa deemuun keen oolamu. Inna salaata kaanat ala almu'miniina kitaaban mawquuta. Wanni takkalleen gartee salaata irraa sin boodan hambisin, hujiin, bernoonni, wanni adda addaa gartee teessuma jettee salaata keen dhiisin, salaata keen dhiisin, salaanni si wajji deema. Rasuuli Rabbii alayhi salaatu wassalaam ما gartee duuba ما تقرب إلي عبدي جاء رسول ربي، حديث القدسي ده، ما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه جاء gartee duuba. Wanni Rabbi subhaanahu wa ta'aala arraantan Rabbal aalamiin subhaanahu wa ta'aala gartee duuba atii kana gartee duuba ati Rabbitti dhihaattuun, gama Rabbii dhihaattuun, bikka jirtu hundatti Rabbii keetti dhihaattuun salaata kana jechu, waan Rabbiin dirqama si godhe jechu. Rasuuli Rabbii hadiisul qudsii kana keessa Rabbal aalamiin maal jee gartee duuba? وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, laali gartee duuba, laali dammaqe duuba, laali beeki duuba. Wanni gartee gama Rabbiin nama dhiheeysaa waan Rabbiin waajiba namarra godhe jechu. Wanni Rabbi si dhiheeysaa gartee duuba waan Rabbi gartee si dhiheeysu, Rabbiin ifis si dhiheeysee, Rabbiin si jaalatee, Rabbiin gartee si jaalatee, waan barbaaddu hunda Rabbi irraa argattuun waan Rabbiin dirqama namarra godhee hadiisa kanarraa barannaa jechuu gartee duuba. وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه. Wanni gartee gabrichi kiyya, gabrittiin tiyya gama kiyya natti dhihaattuun hin jirtu jaa Rabbal Aalamiinni subhaana wa ta'aala, waaniin dirqama isarra godherra wanni gama kiyya itti dhihaattuun hin jirtu jaa gartee duuba. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, wanni gama Rabbii si dhiheeysa salaata jechu, ibaadaa Rabbiiti jechu, waan Rabbiin dirqama sirra kaaye jechu. Waan Rabbiin dirqama sirra kaaye tokko wanni gartee atii kana gama Rabbii si dhiheeysu jechu. Duuba jabaadhu gartee, jabeeffadhu salaata, jabeeffadhu ibaadaate, jabeeffadhu waan addunyaa tana gubbarra dhufteef. Wanni tokkoffaan addunyaa tana gubbarra Rabbi si fideef kana duuba. Kana gartee waa takka waan shakkii hin qabne wanni irraa gaafatamuu teessu kana. أول ما يحاسب العبد يوم القيامة الصلاة جاء رسول ربي عليه الصلاة والسلام. Dura wanni guyyaa qiyaamaa gartee duuba. Irraa gaafatamuu teessu maali jennaani gartee duba guyyaa qiyaamaadha kana jechuu gartee. Wanni irraa gaafatamu as-salaat. أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة الصلاة، فإن صلحت صلح له سائر عمله، وإن فسدت فسد سائر عمله. Akkana jaa رسول ربي عليه الصلاة والسلام. Yoo dalagaan salaanni kee tolte, yoo salaanni kee tolte, salaata bareechitee yoo salaatte, salaata gartee shuruuxaa fi gartee duba waajibaata isaa eeggattee, arkaanaa fi waajibaata isaa eeggattee, shuruuxa isaa eeggattee, xumaaniinaan qalbiin salaata lubbuu qabu salaattee, gartee duuba salaanni addunyaa irratti gartee duuba hamti irraa si dhorkiti. Maal jennaan Rabbi سبحانه وتعالى إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر jee Rabbi سبحانه وتعالى. Salaanni gartee bareechitee yoo salaatte hamtu irraa si dhorkiti. Namni salaata bareechee salaatu hamtuun dalagu, badiin dalagu, waan hamtuun dalagu, bikka hamtuun dhaabbatu, waan hamtuun haasa'u, waan hamtuun dalagu jechuu. Gartee duuba salaata isan irra dhorka jechuudha. Faayidaa salaanni qabdudha. Guyyaa qiyaamaa ammoo fuula Rabbii gaafa dhaabbatte wanni irraa si gaafatan kana jechuudha. Yoo salaanni kee toltee eessa dhayte jechuudha? Jannatul Firdaus dhayte jechuudha. Akkuma Rabbiin gartee duba قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم في للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين ومن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم رب سبحانه وتعالى gartee duuba فأولئك هم رب سبحانه وتعالى gartee duuba maal gartee الوارثون الذين هم gartee على صلوات يحافظون أولئك هم الوارثون يا رب سبحانه وتعالى. أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. الله أكبر. لا gartee duuba الذين gartee duuba يرثون الفردوس، warreen gartee Jannatul Firdaus dhaalu gartee warra salaata ifii tiifatu jee Rabbi سبحانه وتعالى. Dubartii salaata tiifatu, dhiirrawwan salaata tiifatan, warreen dhaalan gartee duuba الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون، Jannatul Firdaus dhaalan jee. Gartee ichi keessa zalaalam jiraatan jee duuba. Rabbi si haa dhaalchisu, aamin naaji. Rabbi si haa dhaalchisu. Ummanni jannatan seenne eessa dhaqa beeyta, obboleessa kiyya? Rabbi warra jannataan waa godhu, aamin naaji. Warra jannataa Rabbi na haa godhu, warra jannataa Rabbi si haa godhu, aamin naaji. Obboleessii kiyya, obboleessa kiyya, laali duuba. Warri gartee duuba jannatan seenin, warra jannataa Rabbi nu haa taasisu. رب العالمين سبحانه وتعالى bikka isaan qubatanirraa Rabbiin dubbate: ما سلككم في سقر قالوا لم نك من المصلين. Taali duuba gaafiin durri warri jannataa ummata ibiddaa gaafu haqiiqa. Wanni tun argamuuf teeysi, shakkiin godhin, ni dhufti, wallaahi ni dhufti. Rabbii warra jannataa nu haa godhu. Dubbiin tun haqiiqa jechuudha. Warri jannata keessa jiru warra ibiddaa gaafate jee رب العالمين. Maal jaanii gaafatan? عن المجرمين وفي جنات يتساءلون. Warreen gartee duuba أصحاب اليمين، warreen mirgaan kitaaba Rabbii gartee badhaasa isaanii argatan, sartifikeeta jannata argatan, warreen sartifikeeta jannataa mirga isaaniitiin fudhatan, Rabbi nu haa taasisu, aamin naaji. Rabbi warra gartee sartifikeeta gartee jannataa Rabbi irraa fudhatu Rabbi nu haa taasisu. Jannata isaanii seenanii waytasan jee gartee duuba يتساءلون في جنات يتساءلون. Wal gaafatan jee duuba, wal gaafatanii warra ibiddaa gaafatan jee garte. لا إله إلا الله. Laali duuba ummata mujrimaa, dubartii badii addunyaarra dalaguu ture, dubartii hin salaan, dhiirrawwan badii addunyaarra dalaguu turan hin salaan. Yaabo salaata, yaa warra salaatan salaanne, salaata isiniif irra wayya. Dubartii salaatan salaanne, salaata salaata isiniif irra wayya. Osoo malaakummootiin isinitti hin dhufne, nuti ganaa ijoollee jettan, ijoollee meeqaa du'aa jira quba qabdu. Nuti ganaa dardara jettan. Dardara meeqaa awwaalamaa jira quba qabdu. Guyyarra awwaalamaa jira. Sa'atti awwaalamaa jira. Daqiiqatti awwaalamaa jira. Dardara meeqaa deemaa jira. Dubra meeqaa deemaa jira. Dhiiroo eessa deeman? Ummanni deeme san takka ol deebi'ee maal keessa jiran beeytu? Waan keessa jiran gartee Rasuuli Rabbii nuuf dubbate. Rasuuli Rabbii ni dubbate. Rabbiin kitaaba isaa keessa dubbate. Ummanni qabrii keessa irra jiru waan isaan keessa jiran Rabbiin Quraana keessa nuu dubbate. Nutilleen karaa san deemaa jirra. Nurraa hafti seetanii. Addunyaa tanarra warra seetanii. Ni seennaa jechuu guyyaa tokko gartee duuba. Ni seenna jechuu nutilleen gartee duuba. Ni seenna, shakkii takka hin godhin duuba. Nutilleen gartee duuba ni seenna. Rabbi nu haa tolchu duuba. Booddee teenya Rabbi nu haa tolchu. Khatimaa Rabbi nu haa tolchu. Rabbi nu haa gammachiisu jannata isaatiin. Aamiin naa jii duuba. Duuba maa salakakum fi saqar. Gaafii duraa dhageeffadhu duuba. Gaafii duraa gartee. Gaafii dura gartee duuba gaafatan. Gaafii gartee duuba gaafatan. Gaafiin dura gaafatan maal jedhaniin beeytaa? Ummata gartee duuba ashaabul qubuur, ashaabul gartee duuba ummata gartee qiyaamaa gartee jahannam seenu, gartee jahannama maqaan isaa jahannam kun gartee ibiddi kun maqaa hedduu qaba. Obboleeyyan aakhiraadha, Rabbi ibiddarraa nagaya si haa baasu. Aamiin naa ji'i. Ilmaan kee nagaya si haa baasu. Aamiin naa ji'i. Abbaa mana keetii nagaya si haa baasu. Aamiin naa ji'i. Haadha mana keetii nagaya si haa baasu. Aamiin naa ji'i. Abbaa kee nagaya si haa baasu. Aamiin ji'i. Ummaa tee nagaya si haa baasu. Aamiin ji'i. Hortee tee nagaya si haa baasu. Aamiin ji'i. Xiqqaa guddaa nagaya nu haa baasu. Allahumma aamiin. Duuba laala. Maa salakakum fi saqar. Gaafii dura gaafatan gartee duuba, yaa warra gartee ibidda saqar keessa jiru, maaltu gartee ibidda saqar kana isin naqe jaanii wayta gaafatan, maal jaaniin beeytu obboleeyyan keenya? Gartee gaafiin dura isaan gaafatan, qaaluu lam naku min almusalliin. Dubbiin si galtee ammaan ta'e. Qaaluu lam naku min almusalliin. ولم نك نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائدين وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين وما تنفعهم شفاعة الشافعين وما لهم عن التذكرة معرضين كأنهم حمر مستنفرة فرت من قسورة بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة كلا بل لا يخافون الآخرة. ربنا كان جاء سبحانه وتعالى. لا لمين maaltu isin naqe ibidda kana? Maal asii gootan? Maal taatan ibidda kana? Wanni isin naqe maal asii gootan? Waan bikki namni dhaquu miti kun, bikki namni seenuu miti, bikki namni taa'uu miti. Ibidda jahannam ka maqaan isaa saqar kana maaltu isin naqa jaanii wayta warra gartee duuba jahannam keessa gartee saqar keessa jiru gaafatan, gaafiin isaanii deebisaan isaanii maal taati beeytu, obboleessi kiyya, obboleettii tiyya? Gaafiin deebisaan duraa wanni taatu, qaaluu lam naku min almusalliin. Nuti gaafa addunyaa gubbaa jiru warra salaatuu wajji salaatuu hin turre. Dhiirrawwan salaatuu wajji warra dharaa salaatuu miti. Dubartii salaatuu wajji warra salaatuu miti jetti gartee dubartiinis. Wanni har'a ibidda tana nuu qoode kana duuba. Obboleeyyan kiyya, Rabbi nagaya nu haa baasu duuba. Ummanni keenya meeqaatamii wajji walii mana galtan? Nama waliin galtan kan salaanne tokko lama, obboleessi kiyya, obboleettii tiyya. Joollee dardaraa, joollee dubraa, ta salaatan salaan, ta Rabbiif hin sujuunne, salaata hin beeytu, qiblaa hin beeytu, faatihaa qara'uu hin beeytu, rukuu'a arkaana hin beeytu, shuruuxa salaataa hin beeytu. Obboleeyyan keenya, dirqama. Dirqama gartee namni islaamaa tokko dhiiraa dhalaan waan ibaadaa Rabbi gartee itti godhu baratuun dirqama. Namni ballaqee dirqamni isarra dhufee dhiira ta'uu dhalaa ta'uu sa'aa gartee yeroo itti ballaqu, dhalaanis dhiirtinis yeroo itti ballaqtu san namuu ni beeka. Yeroo sanirraa jalqabee salaata salaatuun dirqama. Barnoota akkaataa itti salaatu baratuun dirqama. Shuruuxa isaa baratuun dirqama. Arkaanaa fi waajibaata isaa baratuun dirqama. Qaalu lam naku min almusalliin akkana jedhan. Maaliif hin salaanne wayta ja'aniin, jalqaba duraa wanni isaan maal ja'an jechuudha? Qaaluu lam naku min almusalliin. Gaafa addunyaa gubbaa turanitu warra salaatuu miti, akkana jedhan obboleeyyan kiyya. Gaafa addunyaa gubbaa turre nuti warra salaatuu miti, warra gaafa addunyaa gubbaa jiru salaata salaatuu miti jaan gartee duuba. Walam naku nut'imul miskiin. Ammallee nuti wanni sababaan biraa ka gartee ibidda kana nu gartee duuba miskiina nyaachisuu hin turre nuti gartee duuba. Wakunnaa nakhuudu ma'al khaa'idiin. Yeroo teenya wanni itti dabarsinu gartee duuba ummata akkanuma yeroo ifii dabarsu tokko gartee agartanii miti, ni bashannanna ja'aniituma haasawa maalaayaanii waan faayidaa hin qabne tola warra dabarsu tokko gartanii miti, ifirraa eegi duuba, ifirraa eegi duuba, laali gartee duuba. Wakunnaa nakhuudu ma'al khaa'idiin, akkana deebisaan isaanii. Warri jahannam, warri gartee addunyaa irratti waan hin taane gubbaa ta'a, warra waan hin taane gubbaa taa'u hundinuu gartee duuba akka gartee jahannam seenan laali duuba. Maaltu jahannam isin seene jennaani, nuti gaafa addunyaa gubbaa turre warra gartee waan hin faayidaa hin qabne gartee taa'ee haasa'u, nama taa'ee waan faayidaa hin qabne dalagu sanii wajji taa'uu turre. Wakunnaa nukaddibu biyawmi ddiin. Nuti ammallee guyyaa qiyaamaa isin jettan kana gartee kijibsiisu ture. Qiyaamaa maaltu jira boo? Maaltu qiyaamaan isin jettan? Namni du'e achumaan dhabama, bas, wanni biraan jiru. Gaya kaayee gaafatamaan gartee duuba hin jirtu. Nuti itti amanu kijibsiisuu turre. Hattaa ataana yaqiin, haga duuti nutti dhuftu. Deebisaanii kana ture duuba. Ahibbatii fillah. Duuba obboleeyyan akhiraadha. Rabbi subhaanahu wa ta'ala nu haa tiisu, Rabbi nu haa milkeessu, Rabbi tokko tokkoo keenya, dhiiraa dhalaa keenya Rabbi nu haa tiisuuti. Duuba jabaadha, salaata jabeeffadhu, obboleessa kiyya, salaata jabeeffadhu. Wanni qabrii si wajji seenu salaata keetii quba qabaadhu. Wanni takka si wajji addunyaan ati walii qabde kun, maallaqni kee gartee si wajjin deemu, qabeenyi kee, makiinaan tee si wajjin deemu, ilmaan kee si wajjin deeman duuba, kophaa kee deemtaa jechu. Salaanni qabrii kee si wajji seena. Akkuma Rasuula Rabbii jee alayhi salaatu wassalaam gartee duuba, maal jee Rasuula Rabbii? Inna almayyita, jee Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam, idaa wudica, wayta kaayame gartee, fi qabrihi, qabrii isaa keessa kaayan, jaa Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam. فإنه gartee duuba رسول ربي عليه الصلاة والسلام maal jee gartee duuba? يسمع gartee ni dhagaha jee gartee. يسمع ni dhagaha gartee duuba. Maal dhagaa beeytani? Namni kun wayta qabrii keessa jiru, obboleeyyan keenya, namni wayta awwaalee irraa deemu gartee duuba shakamsaa kophee namaati ifirra dhagaa jechuu namni. Namni ifirra dhagaa jechuu wayta awwaalamee gartee duuba namni irra biyyee irra awwaalanii deemu. Duuba Rasuuli Rabbii maal jee alayhi salaatu wassalaam? فإنه يسمع gartee duuba خفق نعالهم. Shakamsaa gartee kophee isaanii dhagaa jee Rasuuli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. أحبتي في الله, obboleeyyan keenya, duuba laala. Laalaa duuba. Duuba Rasuuli Rabbii maal jee gartee duuba? حين gartee duuba يولون مدبرين, wayta gartee namarraa deeman. Guyyaa kana yaadadhu. Guyyaa kana yaadadhu, obboleessa kiyya. Guyyaa kana yaadadhu, obboleettiiti. Guyyaan kun dhufaaf ta'a ammoo shakkii takkalleen hin jiru. Salaata kee jabeeffadhu. Ani sii dhaame, salaata kee jabeeffadhu. Rabbiin gartee subhaana wa ta'aala akkas milkeessu yoo barbaade, namuu rakkoo himata, namuu cinqii hima, namuu hiraar hima. Rakkoo keessa akkamiin ba'a? Rabbii wajji wal quban qabdu. Rabbii wajji wal quban qabdu. Akkamiin rakkoo keessaa bahuu dandeessa? Rabbii jechi wal quban qabdu. Nama gartee duuba akka Rabbi rakkoo keessaa si baasu, akka Rabbi cinqii keessaa si baasu, Rabbii wajji hiriiroon teemee yoon salaanne hiriiroo Rabbii wajji jirtu jechuudha. Duuba Rasuula Rabbii waan jee alayhi salaatu wassalaam duuba yeroo tana jee duuba laal. Yaa Rabbii keenya nu sattari. Yaa Rabbi gartee nu sattari. Duuba yeroo kana jaa Rasuula Rabbii, wayita tokkoo nama gartee duuba meeytaa tokko dhiira haa ta'u, meeytaa tokko dubartii haa taatu, wayita qabrii isee keessa gakkaayan jaa Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam, wayita biyya irratti deebisan jaa Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam, wayita gartee اللهم اغفر له وارحمه, yaa Rabbii keenya araaramii fi rahmata godhiif jaanii wayita biraa gartee deeman. Ni dhagaha jee gartee duuba. Meytaan qabrii keessa jiru san ni dhagaha jee gartee. Kophee isaanii gartee shakamsa isaan irraa deeman san ni dhagaha jee gartee duuba. Dhiisanii biraa deeman duuba. Laa ilaaha illallah kophaa isaa hafa jechuu. Kophaa ifii hafa jechuu. Namni kophaa ifii achi keessatti hafa jechuu. Laali duuba guyyaa san maaltu si bira jira laali duuba. Qabeenyi kee mee, ilmaan kee mee, aangoon tee mee, saahiboonni kee mee, nam tokko hin jiru jechuu duuba. Duuba Rasuulli Rabbii maal jee alayhi salaatu wassalaam, fa'in kaana mu'minan Allahu akbar. Laali gartee duuba yoo namni gartee meeytaan kun nama mu'minaa ta'e jee Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Yoo nama mu'minaa ta'e dhiira haa ta'u dhalaa haa taatu duuba Rasuulli Rabbii maal jee alayhi salaatu wassalaam duuba maal jee kaanat salaatu inda ra'sihi Allahu akbar. Laali gartee kaanat salaatu inda ra'sihi wayta namni gartee duuba goda keessa si awwaalee lafa kana keessa si awwaalanii si biraa garagalan wanni takkalleen si bira hin jirtu jechu mee saahiboonni kee mee geelonni kee mee qabeenyi kee mee ilmaan kee mee aangoon tee mee manni kee mee sireen tee firaashni kee makaddaan kee tokko hin jiru jechu biyyee tana boraafatta jechu dukkana qabrii tana keessatti duuba Rasuuli Rabbii gartee wayta namni si biraa deemu ni dhagahame garte namni nama biraa deemu gartee duuba ni dhagaha jee shekhamsaa kophee isaanii yeroo kana qabrii tana keessatti obboleeyyan akhiraadha wanni namaa wajji nama bohaarsu maal akka taate ni beeyta duuba Rasuuli Rabbii waan jee alayhi salaatu wassalaam duuba waan jee Rasuuli Rabbii alayhi salaatu wassalaam ergamaan Rabbil aalamiinaa maal jaa gartee duuba yoo inni mu'mina taate intalti tun gartee ta qabrii tana keessa jirtu ta qabrii tana keessa jirtu yoo mu'mina ta'e yoo gurbaa Rabbitti amanate yoo gartee duuba intala Rabbitti amane taate Rasuuli Rabbii maal jee alayhi salaatu wassalaam duuba gartee salaanni mataa isaa gubba ta'a jee gartee gara mataa isaatiin salaataatu isa tiisa je gara gartee duuba mirga isaatiin zakaatu isa tiisa je gara bitaa isaatiin gartee duuba soomanaatu isa tiisa je ammallee gara gartee duuba mirgaa bitaa gartee gama gartee gara miilaatiin gartee sadaqaa isaatii isaan marsa jee gartee duuba waan gaggaarii inni dalaguutu gartee duuba isaan marsa jee. Fayu'taa min qibali ra'sihi hamtuu itti dalaguudhaaf hamtuu isa kana miidhuudhaaf gara mataatiin wayta itti dhufan salaanni gartee dhoorkiti jaan duuba gama kiyyaan seenuun hin taatu jetteeti salaanni irraa dhoorkiti jaan duuba laali duuba qabrii tana keessatti wanni siin marsaa ibaadaa Rabbiiti wanni siin marsaa salaata keeti salaataa si tiisa salaataa gartee sii tiisa Rasuuli Rabbii maal jaa alayhi salaatu wassalaam qabriin tun jaan obboleeyyan keenya qabriin tun dukkana qabrii tana Rasuuli Rabbii irraa maganfate tanaaf gartee nuti hundinuu irraa maganfanna ni beeytan Allahumma innaa na'uudhu bika min cadaabil qabri ومن عذاب النار ومن فتنة المحياي وممات ومن فتنة مسيح الدجال جنة guyyarraa gartee nutiin kuni Rabbii kadhannaa jechuu gartee salaata salaannu hunda keessatti Rasuuli Rabbii irraa kadhatuu ture jechuudha. Irraa maganfatuu ture jechuudha. Rasuuli Rabbii irraa maganfatuu ture qabrii tana gartee. Wanni addunyaa tana gubbarratti jaa Rasuuli Rabbii alayhi salaatu wassalaam ما رأيت منظرا أفزع من القبر أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم wanni nama sodaachisu hin jiru addunyaa tana gubbarra wanni nama sodaachisu hin jiru addunyaa tana gubbarra wanni nama sodaachisu maali addunyaa tana gubbarra wanni akka qabrii nama sodaachisaa hin jiru gartee duuba Rasuuli Rabbii jee gartee wanni addunyaa tana gubbarraa namni gartee wanni nama sodaachisaa yoo jette waa hunda arge ibiddaas arge jahannam arge walaakin ammoo qabriis arge wanni akka qabritti gartee nama sodaachisa hin jirtu jaa Rasuuli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Tanaafi gartee duuba salaata hunda keessatti maganfanne Allahumma innaa na'uudhu bika min cadaabil qabri ومن عذاب النار ومن فتنة المسيح قرت محياي وممات ومن فتنة المسيح الدجال جنة ربي خلنا جتشو. Tanaaf duba obboleeyyan keenya, qabrii tana keessa wanni si tiisaa gartee duba as-salaatu nuur. Qabriin tun dukkana jaa Rasuul Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Wanni namaa ibsaa salaata. Duuba salaata kana jabeeffadhu. Bikka jirtu salaata, biyya islaamaa keessa jiraattus, biyya arabaa keessa jiraattus, Ameerikaa jiraattus, Awurooppaa jiraattus, addunyaa tana gubbarra bikka jirtu, obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, jabeeffadhu gartee duuba salaatan dhiisin. Hojiif jettee salaatan dhiisin, barnootaaf jettee salaatan dhiisin, walga'iif jettee salaatan dhiisin. Gartee duuba salaata irraa gaafatamuu teeysa. Salaata wanni irraa gaafatamuu teeysu, wanni si wajji qabrii seenaa salaata, wanni gartee duuba arraan tana gartee duuba si milkeeysaa salaata. Rabbi subhaana wa ta'aala warra salaata isaanii tiifatu Rabbi nu haa godhu. Warra salaata isaanii gartee akka Rabbiin barbaadu salaatu Rabbi nu haa godhu. Warra hin salaanne Rabbi gartee salaata gartee osoo addunyaarraan deemne, osoo gartee khaatimaa hamtuu salaata Rabbii osoo hin qabne warra deemu Rabbiin gartee nuus hin taasisin, ummata keenya Rabbi nu hin taasisin. Warra osoo ibaadaa ifii qabu, osoo salaata qabu addunyaa tanarraa deemu Rabbiin guddaan nuti hundaa'u nu haa taasisu. Rabbi subhaana wa ta'aala warra gartee duuba osoo salaata salaatu, ibaadaa Rabbii qabu addunyaa tanarraa deemu Rabbiin guddaan nuti hundaahu nu haa taasisu. Obboleeyyan keenya, baarakallahu fiikum, jazaakumullahu khayran. Warreen gartee duuba khayrii gartee duuba tan na wajji qooddantan, kan fagoo jirtan, kan dhihoo jirtan, Rabbiin gartee umri isin haa dheereysu, fayyaa bareedduu isinii haa kennu. Rabbi subhaanahu wa ta'aala hamtuu isinirraa haa qabu, balaa Rabbi isinirraa haa qabu. Warreen du'aa'ii gartee naa godhi jettan, obboleettii teenya ta gartee fagoo jirtu, ta dhihoo jirtu hundaa'u Rabbi haajaa teessan isinii haa guutu, amrii teessan isinii haa laaffisu. Warreen gartee duuba dhiirra irra warreen du'aa'ii naa godhi jettan, Rabbiin gartee haajaa teessan xiqqoo guddoo Rabbi isinii haa guutu. Guyyaan guyyaa boruu guyyaa jum'ataati. Insha Allahu ta'ala akka gaarii du'aa isinii goona. Rabbiin bikka jirtanitti isin bira haa jiraatu, amrii teessan xiqqoo guddoo Rabbi isinii haa laaffisu. Rabbi subhaanahu wa ta'ala warra gartee duuba haga addunyaa tana gubbaa jiru khayrii walii dhaamu, khayrii wal gargaaru, wal cinaa dhaabbatu Rabbiin guddaan nu haa taasisu. اللهم ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Namoonni gartee duuba as jirtan hundinuu, xiqqaa guddaa keeysan, dhiiraa dubartii teeysan, Rabbi umrii isin haa dheereysu, Rabbi fayyaa bareedduu isinii haa kennu, Rabbi rizqii bal'oo isinii haa kennu, ilmaan keeysan Rabbi isinii haa qajeelchu, Rabbi gartee duba ka dhukkubsate Rabbi nu haa caafiyu, ka hidhaa jiru Rabbiidhaa nu haa beesu, karaa irra jirtu Rabbi rarroo irraa haa kaasu. Addunyaa tana gubbarra warra jiru hundaa'u, ka gartee bahaa dhiyaa jiru, kaabaa kibbaa jiru hundaa'u, ummata keenyarra, obboleeyyan keenyarra Rabbiin gartee rakkoo keessaa isin haa baasu, cinqii keessaa isin haa baasu, gammachuu addunyaa akhiraa walitti isinii haa qabu. Rabbi subhaana wa ta'aalaa gartee duuba bikka jirtanitti warra kheyrii facaasu Rabbi isin haa taasisu, warra kheyrii facaasu Rabbi isin haa taasisu, warra bikka kheyrii taa'u Rabbi isin haa taasisu, warra hamturraa fagaatu Rabbi isin haa taasisu. Rabbi subhaana wa ta'aalaa biyya teenya biyya nagaya Rabbi nu haa godhu. Ka ummata keenya hamtuutti yaadu, ka gartee isaan rakkisu, ka isaan miidhu, ka isaan hidhu, ka isaan ajjeesu, ka isaan gartee duuba miidhu hunda Rabbiin guddaan Rabbi irraa haa qabu. Duuba Rabbi subhaana wa ta'aalaa ummata keenya ka kheyrii isaanii yaadu, ka guddina isaanii barbaadu, ka gartee duuba rakkoo isaanirraa fuudhu, ka gartee isaanii tolu Rabbi nu haa heddummeessu. Rabbi subhaana wa ta'aalaa sagantaa guyyaa boruutiin walin nu haa deebisu insha Allahu ta'aalaa. Guyyaa boruu guyyaa gartee akkaan du'aa walii goonu insha Allahu ta'aalaa. Isin hundaa'u bikka jirtanitti Rabbiin isin bira haa jiraatu, Rabbi hamtuu isinirraa haa qabu insha Allah. Nageetti naa jiraadhaa. Warreen sagantaa tana nu qopheeyse, ustuudiyoo tana gartee gama duubaatiin taa'uudhaan obboleessa keenya gartee duuba ustaada keenya qaalii, Rabbi umrii nu haa dheereysu, kan gartee sagantaa tana Rabbiin gartee sawaaba itti haa katabuu fi obboleessa keenya Aadil, Rabbiin gartee duuba akkuma nuu bareeche, istuudiyoo gama duubaa taa'ee akkatti nuu bareeche, akka gartee arraan tana Aljaziiraa keessa waan jiru na fakkaata. Gartee duuba akka gartee duuba maashaallah akka ammayyaa kanattiin diin Rabbii bareechite. Rabbi addunyaa teessii haa bareechu obboleessa keenya. Aamiin naa ja'a mee hundi keessanii, mee aamiin naa ja'a. Rabbi jiruu isaa Rabbi haa bareechuuf, Rabbi bultiis Rabbi gartee haa bareechuuf, jaartiis Rabbi haa fiduuf, Rabbi gartee umrii isaa haa dheereysu. Rabbi fayyaa Rabbi isa haa kannu. Rabbi gartee duuba rizqii bal'oo isa haa kannu. Gartee duuba akkanumatti ilmii ilmi irratti Rabbi haa ida'uuf. Biyya faranjii inni keessa jiru san keessatti bobbaa isaa, nagaya isaa, galte isaa Rabbi nagaya nu haa godhu. Makiinaa isaa Rabbi nu haa tiisu. Rabbi hamtuurraa haa qabu. Dalagaa bareedduu qabu irratti Rabbi haa ida'uuf. Barakaa Rabbi keessaa haa kaa'uuf. Istuudiyoo bareedduu tan akkuma gartan kana obboleessi keenya nuu bareechee, akkanatti bareeche, diin Rabbii bareeche. Rabbi si haa bareechu jennaani aamiin naa ja'aaf. Isin gartee duuba Rabbi nu haa bareechu. Isinillee gartee duuba maali jennaan, isinilleen akkanatti diin Rabbii bareechitan, dhuftanii nu wajji teeysanii aamiin jettanii itti affeertanii akkanatti gartee duuba tolchitanii, maalin isiniin ja'a beeytanii? Rabbal aalamiin isin arga, bikka jirtan isin beeka. Rabbi hamtuu isin garsiisin. Aamiin naa ji'a obboleettii tiyya, obboleessa kiyya. Rabbi hamtuu isin garsiisin, Rabbi hamtuu isin dhageessisin. Waan jabaate Rabbi si haa laaffisu. Aamiin naa ji'i. Waan jabaate Rabbi si haa laaffisu, waan fagaate Rabbiin guddaan si haa dhiyeessu. Ani sin argu, Rabbi si arga. An sin beeku, Rabbi si beeka. Bikka jirtu an beeku, Rabbi si beeka. Halkan jirta moo guyyaa jirta, Rabbi si beeka. Duuba bikka jirtu Rabbi si arga. Duuba ati aamiinuma naa ji'i. Rabbal aalamiinaan si kadhadha. Rabbi subhaanahu wa ta'aala akkuma teessuma teenya dhuftee bareechitee diin Rabbii kana na wajji aamiin jettee, diin Rabbi teessuma malaayikaatii bar, teessuma qaaliidhaa bar, malaayikaa Rabbii wajji taa'u jirraa bar. Namni malaayikaa warri Rabbi harkateeti, malaayikaa gartee kiraaman kaatibiin, ummata gartee jajjabaa sanii wajji taa'uun gartee duuba ni'imaa Rabbiiti jechuudha. Bareechitanii Rabbi isinii haa bareechu. Jiruu teessan isinii haa bareechu. Qabrii teessan isinii haa bareechu. Alaamanni keessan isinii haa bareechu. Ijoolleen teessan isinii haa qajeelchu. Haati manaa isinii haa qajeelchu. Abbaan manaa isinii haa qajeelchu. Ka gartee abbaan keessan addunyaarra jiru umrii isinii haa dheeressu. Ka ummaan teessan addunyaarra jirtu umrii isinii haa dheeressu. Ka abbaan keessan akhiraa jiru qabrii jannata Rabbi haa godhuuf. Qabrii caffee jannata Rabbi haa godhuuf. Jannatul Firdawsi Rabbi isa haa gammachiisu. Yooni gartee addunyaa gubbaa gartee duuba ummaan teessan hin jiraanne, Rabbi qabrii isaanii caffee jannata Rabbi haa godhuufi. Dhukkubsataa keenya Rabbi nu haa aafu. Abbaa ibsaatiin jalqabee, yaa Rabbii keenya, gartee torbaan dhufu gartee sarjarii seenaa. Yaa Rabbii keenya, si kadhanne. Barullee guyyaa jummataati si kadhanna. Yaa Rabbi, har'allee si kadhanna. Yaa Rabbi, abbaa ibsaatiin jalqabee dhukkubsataa keenya hunda yaa Rabbi nu aafi. Yaa Rabbi, amwaata keenya hundaa'u, ka guyyaa kaleessaatii fi dheengaddaa fi dheengaddaa kaanillee, gartee sheekha keenya, sheekh Qaalii, gartee saahiba kiyya guddaa, gartee duuba saahibni kiyya guddaan arraan tana addunyaarraa narraa deemee jira. Duuba sheeyni kiyya kaniin gartee duuba yeroo hunda waliin salaatu, waliin gattaa'ee gartee duuba darsii dhageeffadhu, waliin gartee duuba bikka hunda waliin deemnu, da'waa waliin godhu, sheeyni kiyya guddaan Shee Umar Malkaa gara daara akhiraa narraa deemee jira. Rabbiin jannata haa kennuufi. Aamiin naa ja'aa fi nama qaalii, nama saahiba kiyya, namin da'waa Rabbi wal barree, Rabbi irraa gara jecha wal jaalannu, arraan tana addunyaarraa narraa deeme. Yaa Rabbii kiyya, mee aamiin naa ja'aaf. Yaa Rabbii kiyya, gartee sheekha kiyya, yaa Rabbii kiyya, saahiba kiyya, yaa Rabbii kiyya, si kadhadhe. Yaa Rabbi, qabrii isaa caffee jannataa yaa Rabbi naa godhiif. Yaa Rabbii kiyya, si kadhadhe. Yaa Rabbi, sadarkaa isaa ol naa fuudhi. Yaa Rabbii kiyya, yaa Rabbi, dalagaa inni gartee dalage, diin Islaamaatiif dalage, hawaasa ummata Oromootiif dalage, rakkoo keessaa baasuuf dalage, yaa Rabbii kiyya, toltuu hundarraa jaaladhu. Yaa Rabbi, hamtuu dhiifama godhiif. Yaa Rabbi, sadarkaa isaa ol naa fuudhi. Yaa Rabbi, qabrii isaa caffee jannataa naa godhi. Yaa Rabbi, gartee ma'a nabiyyiina wassiddiiqiina washuhadaa wassaalihiin, yaa Rabbi, ummata sanii wajji yaa Rabbi gartee naa qubsiisi. Yaa Rabbi, jannata keessa wal nu garsiisi. Yaa Allah, yaa Rabbii kiyya, gartee duba gaaddisa arshii jala walin nu qabi, jannatul firdaus keessa yaa Rabbi walin nu fidi. Allahumma amiin, Allahumma amiin. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Jazakum Allahu khairan wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Guyyaa baruu gartee insha Allahu ta'ala nagayaa fi fayyaan sagantaa guddoo, sagantaa du'aa'ii gartee ka Rabbii walii kadhannu irratti Rabbii wal nagaa walin nu haa fidatu. Nagayetti bikka jirtanitti nagayaan naa jiraadha. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. وعد أصلي فرضي بوقتها، وصيتك لا ماني ناسيها. لا تخليها. ما أخلي. لا تخليها. وأصليها، ما أخليها. إلا صلاتي ما أخليها، هي حياتي دنيتي. صلاتي ما أخليها، هي حياتي ودنيتي فيها.